Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Ameen. Kiristoos aangoodhaaf taayitaa guddaadhaan du'a moo'ee ka'e. Seexanni amajaajiin keenya ni hidhame. Addaam bilisa ba'e. Guyyaa sanaa eegalee gammachuuniif nagaan addunyaadhaaf ta'e. Ija Waaqayyoo kan taatan abbooti koo luboonni tajaajila mana qulqullummaatiif kan saffistan obboloonni koo diyaaqonoon yeroo kanatti biyya keessas biyya alas taatanii jajjabeessuu yookaanis immoo tasgabbeessaa kan ta'e dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf yeroo kanaa gurra keessaniif ija keessan gara foddaa televiziyoonaa kan taasifattan maatiin Waaqayyoo kanneen dhukkubsattanii sireerra jirtan kanneen gadditanii mana teessan kanneen nyaata lubbuus nyaata fooniis beeloftanii mana keessanis kan jirtan yaadas kan dhabdanii yaaddoodhaan kan liqimfamtan marti keessan bakka adda addaarra kan jirtanuu hundi keessan maqaa Waaqayyootiin nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu. Galateeffamuun amala waaqummaa isaa kan ta'e Waaqayyo abbaan keenya irra daddarba keenyaaf yakkaa keenya osoo nutti hin lakkoofne guyyatti har'aa kana qalbii akka jijjiirrannuuf dubbii sagalee isaas akka dhaggeeffannuuf kan nuuf eeyyame maqaan isaa kan eebbifameef kan galatoome haa ta'u. Egaa namni nama yaadachiisa kan nama barsiisu Waaqayyoodha. Namni gurratti namatti dubbata Waaqayyo garuu keessa namaatti dubbata laphee namaatti dubbata. Amma hunduma keenya keessa keenya kan argu Waaqayyo hir'uu keenya akka guutuu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Sa'aatii kanatti mata dureen nuti ittiin waliin barannu isin hin dhiisu mata duree jedhuun ta'a. Sagalee kana wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 18 gubbaa irratti argan. Sagalee kana kan dubbate ilma namaa fayyisuudhaaf samii irraa kan gadi bu'e. Isa cabe kan suphu, isa dhukkubsate kan fayyisu, madaa namaa kan qoorsu, isa fannoo qaraaniyoorra oole gooftaa keenya Iyesuus Kiristoostu sagalee kana dubbate. Sagalee kana bakka inni oole warra oolaniif, bakka inni bule warra bulaniif, dubbii sagalee isaa waggaa 3 ol isarraa miilla isaa jala ta'anii kan baratan bartoota isaa 12niif sagaleen kun darbee jira. Sagalichis wangeela Yohaannis boqonnaa 14 kana yoo ilaallu boqonnaa kana keessaa lakkoofsota 30tu jira. Keessumattuu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos bartoota isaa waliin ture yeroo isaan irraa adda ba'uudhaaf yookaanis gara fannootti dhiyaachuudhaaf yeroo jedhutti isaaniin kan itti jajjabeesse. Waa'ee tokkummaa abbaa isaatii wajjin qabu kan inni itti dubbate. Waa'ee jireenya ta'uusaa, waa'ee dhugaa ta'uusaa, daandii ta'uusaa wanneen baratan sanaan akka isaan jabaatanii cimanii jiraatan bartoota isaa kan inni itti barsiise. Keessumattuu wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti maal jedhaa? Hin jeeqaminaa. Keessi keessan hin jeeqamin, tasgabba'aa. Abbaa koos amanaa, anaanis amanaa. Abbaa koo biraa dhufeetan yaada abbaa kootii biyya lafaatiif taasiseen jira. Abbaa koos waaqummaa isaatiin, anis immoo gita waaqummaa abbaa kootiin qixa qabu sanaan anaanis na amanaa. Keessi keessan rakkoo isinitti dhufuun, keessi keessan jeequmsa isinitti dhufuun akka hin jeeqamne jajjabaadhaa erga jedhee booda kana booda immoo isin jajjabeessuudhaaf an deebi'ee nan dhufa. Yeroo xiqqoo isinirraan gargar ba'a. Yeroo sanatti hin gadditu. Yeroo xiqqoo booda immoo nan deebi'a. Ala sana isin hin jabaattu jechuudhaan bartoota isaatti sagalee kana dabarse. Yeroo kana bartoonni gooftaa sagaleen kun sagalee dhaamsaa waan ta'eef, sagalee ajajaa waan ta'eef, inni isaanirraa adda ba'uuf jira waan ta'eef gamanumaan yaaddoo waan jalqabaniif barnoota kana yookaan kutaa boqonnaa wangeela Yohaannis boqonnaa 14 kana keessatti bartoota isaa hedduminaan yookaan bal'inaan isaaniin jajjabeesseeti jira. Maal jedha inni jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaasne yoo jennu keessi keessan yookaan lapheen keessan hin jeeqaminii Waaqayyotti amanaa anattis immoo amanaa. Abbaan keessan isinii wajjin akka jiru anis isinii wajjin hin jira. Iddoo immoo isiniif qopheessuuf nan deemaa jedha.
iddoo qabdu isin na biraati. Warra iddoo dhabdanii miti isin iddoo qabdu. Kanaaf kanan deemu isinumaaf haala mijeessuufan deema. Kan inni kana jedhee mootummaan Waaqayyoo guyyaa gooftaan Iyyasuus Kiristoos dubbate kanarraa kaasteetiyyuu qophoofte miti. Durattuu kan qophoofteedha. Isaaniin bakki Waaqa biraa akka qaban. Addunyaa kanarraa warri bakka dhaban. Nama biraa warri bakka dhaban. Jireenya biyya lafaa kanarratti namoonni miidhaman martinu miidhaa kana keessa erga darbanii booda keessummaa'uudhaaf yookaan immoo biyya lafaa keessummaa taate kanarratti warri dhiibaman martinu abbaa isaanii biraa immoo mana ulfina akka qaban jireenya bara baraa akka qabanu gabaabumatti kan itti dubbate. Saniin booda abbaallee nutti argisiisi nuun dhugaa jedhanii Filiiphoos faan oggaa gaafatan. Naatnaa'el faanis gaaffii isaan gaafatanu yaa gooftaa garat itti deemtu hin beeknu yeroo jedhanii gaafatanii garan itti deemu hin beektanu daandiin irra deemu garuu hin beektu jedhe. Garri inni itti deemu gara abbaa isaati. Abbaa waan hin argineef hin beekan. Daandiin immoo isadha. Anaan na argitaniittu ani daandii jireenya keessaniiti. Daandiin jireenyatti nama geessa. Gooftaan garuu ani daandiidhas jedhe. Daandii du'a keessaa jireenyatti itti baan. Daandii dukkana keessaa ifatti baan. Daandii dhiphina keessaa immoo boqonnaatti baane ijaa ta'eef inni ani daandii keessan. Ani jireenya keessan. Saniin booda an dhugaadhaa ani jireenyaadha. Daandiin geesseetu jireenyatti nama geessa. Inni garuu ofuma isaatii daandiidha. Daandii biyya lafaa badiisa biyya lafaa keessaatti baane ofuma isaatii immoo inni jireenya ta'e ofuma isaatii immoo inni dhugaa nuuf ta'e akka nu boqochiisee bartoota isaa erga itti himee booda erga gorsee booda ammas bartoonni isaa yaaddoodhaan liqinfamanidha. Ijoollee Waaqayyoo wanti baay'een nu yaaddessa har'a. Jiruuf jireenyi nu yaaddessa. Balaan ammaataan yeroo ammaa kana addunyaa akka bubbee galaana irratti ka'ee kan ishee jeeqe beekumsi isaanii isaan boqochiisuu kan hin dandeenye beekumsa isaaniitiin balaa kanarraa kan ba'uu hin dandeenye ogummaa isaaniitiin falaasama isaaniitiin balaa kana yookaan dha'icha kana jala addunyaan miliquu hin dandeenye saba Waaqayyoo yeroo kana nama yaaddessa. Namni gaafa yaadda'u cinaa isaa yoo ilaale hundumta isaayyuu bu'aan qabu yookaan immoo kan nama tasgabbeessu kan nama boqochiisu hin jiru garuu immoo yoo ol ilaalan deebiitu jira. Sanaaf bartoota isaatiin akkas jedhe akka ijoollee maatii hin qabnetti ani isin hin dhiisu gara keessanitti nan dhufa yeroo xiqqoo bara xiqqoo booda yookaan bara muraasa booda immoo bara muraasa booda gara keessanitti deebi'ee nan dhufa. Addunyaan nan argu isin garuu na argitu. Kana jechuun maal jechuudha? Fannootti deemee erga du'ee du'a moo'ee ka'ee booda deebi'ee kan isaan argu yeroo muraasadha. Saniin booda immoo du'aa ka'umsa koo booda ergan ol bahe murteedhaaf deebi'ee yeroon dhufutti isin ija amantaatiin na laaltu. Addunyaan inni na namanne oolmaa koos hin argu. Oolmaan Waaqayyoo onnee amantootaa keessa jiraata waan ta'eedhaaf. Kanaaf akka ijoollee maatii hin qabnetti ani isin hin dhiisu nuun jedhe. Galanni guddaan gooftaa kanaaf haa ta'u. Akka ijoollee maatii hin qabnetti. Mee ijoollee Waaqayyoo jireenya jiraannawooti. Mee ijoolleen maatii hin qabne maal fakkaatu? Ijoolleen maatii hin qabne namoota kaaniif boo'ichi isaanii kolfa fakkaata. Ijoolleen maatii hin qabne osoo nyaatiin nyaataniiru jedhamaniitu maqaan isaan bada. Ijoolleen maatii hin qabne daaran ba'an. Ijoolleen maatii hin qabne beelan ba'an. Ijoolleen maatii hin qabne fuulan tolan. Ijoolleen maatii hin qabne imimmaan ija isaanii irraa hin qooru. Ijoolleen maatii hin qabne bakka bulan hin qaban. Ijoolleen maatii hin qabne akka balfaa daandii irratti gatamu. Kanaaf hagam ijoolleen maatii hin qabne akka isaan miidhaman hubachiisuudhaaf seenaa jiruuf jireenyaa biyya lafaa irratti isaan beekan wal qabsiisee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaanitti hime jechuudha. Ammas warri qofaan koo ta'e jettanii yaaddoftan. Nama hin qabu warri jettan. Abdiin qabu warri jettan. Anumaa jireenya hin qabu warri jettan. Waaqayyo bakka isin gatamtanitti isin hin dhiisu. Amanaa isa kana. Mee barumsa keenya kana akka nu gabbisuuf seenaa kitaaba qulqulluu keessaa tokko fudhanna. Wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 25 kaasee haga 37tti seenaan tokko jira. Seenaan kun barsiisaan seeraa tokko gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin qoruu barbaade yaa barsiisaa jireenya bara baraa akkan argadhuuf maal raawwadhu ittiin jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isa seeraan barreeffamee jiru ati barsiisaa seeraa waan taateef wanni seeraan barreeffamee jiru maali? Maaltu barreeffamee jira seera Musee keessatti? Seerri tumamee jiru maali jennaan namichi kunis beekaa waan ta'eef beekumsa qabaa garuu qormaataaf ijaa dhufeef
isa laphee isaa isa onnee isaa keessa jiru isa yaada isaa keessa jiru gooftaan waan hubateef maaltu barreeffamee jira jennaan waaqayyo waaqa kee laphee kee tasa ta'een lubbuu kee tasa ta'een qalbii kee tasa ta'een of kenniitii jaalladhu akkasumas immoo hiriyaa keessa akkasumatti jaalladhu jedheetu barreeffamee jiraattiin jedhe dhuguma jetteen dogoggorre isamma dubbatte kana atis raawwadhu ittiin jedhe gooftaan ijoollee waaqayyoo sagalee waaqayyoo isa dhageenyu meeqan keenyatu akka dhageenyetti hojiirra oolfanna laata meeqan keenyatu ittiin jiraanna laata sanaan booda namichi kun qormaataaf dhufee hubannoodhaaf hin dhufne kana oggaa deebisuu fi hiriyaan koo eenyudha inni akka kanatti kan isaaf taasisu hiriyaan koo eenyu inni akkamitti of hubatee jira namichi beekaa waan ta'eef namichi qabeessa waan ta'eef namichi ga'eessa waan ta'eef hiriyaan ka anaa wajjin wal naqixu hin jiru isaan hiriyoonni koo martinu iyyeeyyota kan na fakkaatu hin jiru qabeenyaan kan na fakkaatu hin jiru beekumsaan kan na fakkaatu hin jiru ana gitee kan na wajjin jiru hin jiru jedheetu hubate yeroo sana gooftaan hiriyaan koo eenyudha jedhee oggaa gooftaa gaafatu dubbii kana fakkeenyaan isa barsiisu jalqabe ilaali hubadhu ittiin jedhe nam tokkotu gaara Yerusaalem irraa gara Iyaarikootti gadi bu'ee jedha Yerusaalem magaalaa nageenyaa jechuudha hiikaan maqaashi bakka sanarraa gara Iyaarikootti yeroo deemu namichi kun karaa isaarratti oggaa gaara sanarraa gadi bu'u kashalabootaan qabamee tumamee jedha daandii irratti saba waaqayyoo yeroo baay'ee jireenya keessatti dhiphuun akka kanaa nama qaqqaba namni mana isaatii ba'ee akkamitti akka deebi'ee galu hin beeku namni ba'uu isaatu beeka malee galuu isaatii hin beeku waan daandii isaarratti waan jireenya isaarratti isa quunnamu hin beeku namichi kun hin ba'ee kashalabootaan tumame baay'ee mammada'amee qaama isaarraa uffata isaa yaasanii du'aaf jireenya gidduutti isa gatanii bira darbanii jedha waaqayyo balaa akkasiirraa bilisa nu haa baasu daandii irratti tumamee hin gatame saniin booda lubni tokko osoo daandii irra darbaa jiru nama dhiigaa jiru kana nama madaa'ee jiru kana nama gatame kana laaleetu cina isaarraa goreetu darbe itti goreen jedhu irraa goree darbee jedha ammas namni qomoo warra Lewwii keessa namni tokkos ammas hin dhufe ammas achumatti argee namichi kun maaloo na gargaaraa jedha nama balaan irra qaqqabe yaada nama dhiigaa jiru yaada nama foonsaa cirame yaada nama qullaa dhaabbate yaada nama rukutamee kufee ciisu yaada namichi kun qofaa isaatti ijaagatameef yeroo kana inni Lewwiinis bira darbe lubnis bira darbe sanaan booda namni Samaaraa tokko qomoo warra Samaariyaa keessaa kan ta'e tokko dugda harree gubbaa taa'eetu dhufe bara kakuu moofaa namni farda gubbaarra taa'ee gaachana qabatee eeboo qabatee yoo ba'ee balaa lolaatu jira dheekkamsatu jira beelatu jira rakkootu jira labsii jedhu ergaa jedhu dabarsa namni dugda harree gubbaa taa'ee dhufe hagamillee warreen sun gabaabbattellee nageenya akka ishiin labsitu kan ittiin himamu dugda harree gubbaa taa'ee namni dhufu nama nagaati nama gaarummaa qabudha nama gargaarsa namaaf laatu nama aarjaadha jedhameetu yaadama yeroo kana namni Samaariyaan sun harree gubbaa taa'ee inni gaalaala jarri lukaan deemaa jiran bira darbanii innum tarree irra taa'ee dhufe kun immoo boonee bira darbuu hin barbaanne illaalee kitaabni akka jedhu qullaa ta'uusaa cabuusaa dhiiguusaa argee isa dhiisuu hin dandeenye ilaaleetu isaaf gaddee jedha waaqayyo bara kanas nutti gaddeetu jenne akka hojii keenyaatiif waaqayyo akka libsuu ijaa addunyaa kana dabarsa addunyaa kana balleessa nu laalee kan nuuf gaddu waaqayyoon qofa namni bakka kufnetti nu laale namni yakka irratti nu arge yoo jiraate namni beela keenya irratti namni hir'uu keenya irratti yoo arge yeroo baay'ee kan nutti gaddu malee kan nuuf gaddu hin jiru waaqayyoon garuu nuuf gadda laala saba waaqayyo laalee gaddee fi erga laalee isaaf gaddee booda harree isaa dhaabee achirraa bu'eetoo madaa isaa kana uffata ofirraa tiibaasee ittiin qoorsee fi achirrattis immoo zayita itti naqee fi akka madaan isaa qooruuf kana qofaa miti nama kana baadhateetoo qabateetu dugda harree gubbaa isa kaa'atee gara bultoo keessummootaa bakka keessummoonni walitti qabaman dhaqee kaa'ee sababii isaatiif diinaara lama yookaan akka jamana keenyaatti qarshii 200 yookaan 2,000 jechuu dandeenya sababa sanaaf kaffaleetu darbee
Hayyoonni mana kiristaanaa keenya dubbii kana gaafa hiikanu Yerusaalem irraa namni gadi bu'e kun Addaamidha. Addaam jannata keessaa gara Si'oolitti akka gadi bu'e harka seexanaatiin waggaa 5,500 akka tumame, akka rukutame, akkasuma seexanaan akka inni tumame fakkeenya isaati. Lubni dhufee bira darbe, namni Lewwii dhufee bira darbe, raajonni gaggaariin dhufaniiru. Balbala Addaamitti cufame kana saaquutii illee hin dandeenye, du'aa isa kaasuu hin dandeenye. Raajonni warri gurguddaan, warri angaftoonnis, warri quxisuunis duubarraan kan dhufan. Quxisuu kan jennu raajotaa fi oggaa dubbannu bara isaaniiti malee umrii isaanii yookaan tajaajila isaaniiti miti kan dubban. Kanaaf raajonni warra baraan angafa ta'anis hin dhufanii jannatatti ilmaan Addaamiin akka deebisuu hin dandeenye. Harka kashalabbii harka seexanaatti nama tumame kana tumii Si'ool keessaa kan bilisa nu baase Waaqayyoodha jechuudha. Kanaaf ijoollee Waaqayyoo namicha kana laaltaniitti yoo ta'e namni Samaariyaa kan jedhame gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dugda harree sana gubbaa taa'ee dhufe. Mana keessummootaa kan jedhamte mana kiristaanaati. Diinaara kan jedhamte kakuu moofaaf kakuu haaraadha. Sababi kanaatiif namni achi keessummeessu immoo luboota, tiksee uummataa, tiksee kiristaanotaa, isaan tiksee warra gurguddaa, tiksee daa'immanii, tiksee dargaggootaa, tiksee maanguddootaa kan ta'an isaan immoo wangeela kana kakuu moofaaf kakuu haaraa sooraa haga dhufaatii gooftaatti akka isaan ittiin eegan kan isaa olii akka inni kafaluu danda'u kana nutti himaa jechuudha. Kanaaf nu dhiisee namni Samaariyaan gaariin sun nama tumame sana bira akka hin darbine Waaqayyo har'a nu bira hin darbu. Har'as Waaqayyo nu bira hin darbu. Nuti garuu isin hin dhiisu kan nuun jedhe abbaa nu jaallatu qabna. Kanaaf abbaan keenya inni maaliif nun dhiisu yoo jettanii abbaan keenya gara laafessa. Abbaan keenya gara laafessa. Waaqni keenya gara laafessa. Akkas jedhetu barreeffamee jira. Asii kitaaba seenaa isa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irraa kaasne yoo ilaalle sabni maqaa kootiin waamame of gadi deebisanii yoo na kadhatanii fuula koo yoo barbaadanii daandii ammeenyaa irraa yoo deebi'anii samii irra taa'ee nan dhaga'a. Cubbuu isaanii nan dhiisaa lafa isaanii nan fayyisaadha. Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Maal nutti maatu jira? Waaqayyo gara laafessadha. Waaqayyo garaan jabaatu. Qulqulluun Daawitis sagalee kana irra deebi'eetoo oggaa nutti himu faarfannaa Daawit irratti Waaqayyo warra lapheen isaanii cabeef dhiyoodha. Warra yaadi isaanii cabe, warra qalbiin isaanii cabe. Amma gaara hanga godaatti. Awurooppaadha haga Afrikaatti, gaggeessaadha hanga gaggeeffamaatti. Yeroo muraasallee haa ta'u malee namni qalbiin isaa hin cabne hin jiru sababii dhukkuba kanaatiin, sababii balaa kanaatiin namni keessi isaa hin tuqamne hin jiru. Hundumtuu akka bakakkaan akka tasaa samiirraa balaqqeessa'etti namni hundumtuu jijim jedheera. Namni hundumtuu keessi isaa na'eera. Garuu naasuun kun sababii dhukkubi nu ajjeesu nutti dhufeef osoo hin taane kan ta'uutii qabu. Kanaan fuuldurattillee kanaan durattillee hundaa kan danda'u Waaqayyoon akkasitti sodaatamuu qaba. Ogummaan inni jalqabaa Waaqayyoon sodaachuudha. Baay'een keenya sodaa Waaqayyoo irraa dugda deebineerra. Waaqayyoon sodaachuun dhiise. Warri taayitaarra ta'anii taayitaa isaaniitiin Waaqayyoon sodaachuu. Kan daldalu daldala isaanii keessatti Waaqayyoon sodaachuu. Qotee bulaan qonna isaa irratti Waaqayyoon sodaachuu. Horsiisee bulaan Waaqayyoon sodaachuudha qaba. Waaqayyoon sodaatamaa ta'a taanaan Waaqayyoon sodaatama taanaan balaan dhufeen deebi'a. Ummata biyya Nanawwee yoo fudhattan, balaan isaan irraa deebi'e soomaaf kadhannaadhaan. Of gad deebisanii Waaqayyoon fuulduratti kadhatan. Ammas yoo sabni koo deebi'e hangara isaaniitti han deebi'an. Waaqayyoo gara laafessadha. Gara laafessummaan Waaqayyooti akka badii keenya akka cubbuu keenyaa kan nutti lakkoofsisiisne. Kanaaf saba Waaqayyoo hamma isa deebinu. Isaayyaas raajichi boqonnaa 55 lakkoofsa 6-9 irratti sagalee akkas jedhu nutti meetu jira. Waaqayyo yeroo inni dhiyoo jirutti barbaadaa waamaa si'edha. Waaqayyoon dhiyaate jechuun maal jechuudha? Waaqayyo waaqa dhiyooti jechuun gurri isaa nu dhaga'uudhaaf uumama isaa waan taaneef of fakkeessee waan nu uumeef Waaqayyo isa nu uume caalaa isa nu fayyiseetu arjummaan isaa irra guddeessa waan ta'eef Waaqayyo dhiyoo jira jechuun ayyaanni Waaqayyo yeroo dhiyaatu araarri Waaqayyo yoo dhiyaatu amma Waaqayyo nutti dhiyoo jira. Akkamitti nutti dhiyoo jira Waaqayyo? Tokkoffaa dhalachuudhaan foon keenyaa wajjin wal simachuu isaatiin gooftaan nu wajjin ta'eera. Nutti araarameera. Kanaaf gara Waaqayyootti dhiyaachuun amma nurraa barbaachisa. Inni lammaffaan yeroo isin qalbii jijjiirrattanii gara Waaqayyootti deebitan Waaqayyo dhiyoodhaadha.
kanas gara waaqayyotti dhiyaanne waaqayyo sin hin dhiisu waan ta'eef waaqayyoon hin dhiisina saba waaqayyo. Waaqayyo waan nun dhiisneef waaqayyoon hin dhiisina. Wanti nurraa barbaachisu waaqayyo gara laafessadha. Nutis gara jabaattoota hin taanu. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 irratti qulqulluun Luqaas oggaa dubbatu akkas jedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 36 irratti abbaan keessan gara laafessa waan ta'eef isinis gara laafota ta'a. Baay'een keenya garaa walitti jabaan. Kan beeleetu ilaallu garaa jabaan. Kan abdii murateetu ilaallu garaa jabaan. Namni namatti garaa jabaata. Namni kan beeleetti garaa jabaata. Namni kan dhiibametti garaa jabaata. Maaloo gara laafota haa taanu. Waaqayyo garaa nutti laafeera. Kadhannaa keenya keessattis warra nu yakkaniif yakka isaanii akka dhiisnu yaa Waaqayyo atis yakka keenya nu dhiisenneetu kadhan. Kanaaf saba Waaqayyo nun dhiisne sababii Waaqayyo nun dhiisneef nutis Waaqayyoon dhiisuun nurraa ni gama. Dhukkubni amma nutti ka'e kun dhukkubni bala'amaan amma nutti dhufe kun bu'aa nuti Waaqayyoon dhiisuurraa kan ka'edha. Israa'el jireenya isaanii keessatti yeroo Waaqayyoon dhiisanuu dha'icha adda addaa isaan irratti ka'eera. Biyyi Misir Waaqayyoon dhiisnaan dha'ichi 11 isaan irra ga'eera. Israa'eloonni yeroo isaan Waaqayyoon dhiisan Midiyaamonni ka'anii midhaan isaanii jalaa gubaniiru. Horii isaanii isaan jalaa balleessaniiru. Jireenya isaanii isaan jalaa balleessaniiru. Namni yoo Waaqayyoon dhiisu rakkoo guddaa keessa gala. Kanaaf gara Waaqayyotti deebi'uutu, gara Waaqayyotti dhufuutu nurraatii barbaachisaa jechuudha. Inni kan biroo qalbii jijjiirrannee gara Waaqayyotti deebi'uutu nu barbaachisa. Waaqayyo akka nun dhiisne yoo barbaanne qalbii jijjiirrachuun nu barbaachisa. Waaqayyo akka nun dhiisne yoo nu barbaachisiise hin barbaanna yoo ta'e waan Waaqayyo nuun jedhe, waan Waaqayyo godhaa nuun jedhe, waan Waaqayyo dhiisaa nuun jedhe irraa deebi'uutu nu barbaachisa. Kanaaf ijoollee Waaqayyo akka ijoollee haadhaaf abbaan qabnetti isin hin dhiisu. Waaqayyo Abrahaamiin biyya waaqa tolfamaa keessatti hin dhiisne. Waaqayyo Addaamiin Si'ooliin keessatti hin dhiisne. Waaqayyo imimmaan Raa'eel akka isheen dhangalaasteetti hin dhiisne. Imimmaan deebii qabame. Balbala Waaqayyo rukuta imimmaan. Imimmaan dhugaa onnee irraa madde haa dhangalaasnu fuuldura Waaqayyotti. Imimmaan sobaatii miti. Imimmaan fuuldura miti. Imimmaan Raa'eeliif imimmaan Phexros Waaqayyo bara kanatti nuuf haa kennu. Lapheen keenya cabiinsaan gara Waaqayyotti yoo deebine Waaqayyo ijoollee sadan amantaadhaan Waaqayyoon eeggatan Waaqayyo isaanii hin dhiisne ibidda keessaa isaan baase malee. Daani'eeliin boolla leencaa keessatti isaan dhiisne boolla leencaa keessaa isa baase malee. Waaqayyos COVID-19 kana koronaa kana fakkaatu kana kanaan duras golfaan adda addaa addunyaa kana marseetu ture araara Waaqayyootiin gara Waaqayyootti deebi'uudhaan ayyaana Waaqayyootiin nurraa deebi'eera. Ammas nuti gara Waaqayyootti deebine Waaqayyoon amanne Waaqayyoon dhiisuu dhiisne gara Waaqayyootti dhufuutu nu barbaachisa. Dhumarratti kanan isiniin jechuu barbaadu qulqulluun Daawit faarfannaa isaa 138 lakkoofsa 8 irraa eegallee yeroo ilaallu faaruu 138 lakkoofsa 8 irraa eegallee yeroo ilaallu maal jedha? Yaa Waaqayyo gara samiittis gara dhidhima galaanaattis yoon gadi bu'e kibbattis kaabattis eessatti yoon deeme ani si jalaa ba'uu hin danda'u hafuura kee irraa eessan deemaa. Qulqulluun Phexros Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 68 irratti yaa Waaqayyo si dhiisnee eessa deemna? Sagaleen jireenyaa si bira jira. Amma Waaqayyo nun dhiisne saba Waaqayyo wanti barumsa kanarraa hubachuuti qabnu Waaqayyotu nu dhiisee miti nuti Waaqayyoon dhiise malee. Waaqayyo nun dhiisne nuti Waaqayyoon dhiisnee jirra. Warri Waaqayyoon dhiisne gara Waaqayyotti deebi'uutu nu barbaachisa. Ogummaa keenyaan warri boonnu Waaqayyotti boonuudha qabna. Eenyummaa keenyaan kan boonnu Waaqayyotti of deebisuudha qabna. Wanti biyya lafaa kanarraa nu boonsu hin jiru Waaqayyoodha kan nu boonsuu danda'u. Waaqayyotti hirkannee Waaqayyoof tole jennee balaa kana jalaa akka baanu Waaqayyo nu haa gargaaru. Inni Alaazaariin isa boolla du'aa keessaa baase nuunis balaa kana jalaa akka nu baasu gara Waaqayyotti deebi'uun nu barbaachisa. Seenaa gaggaariitu jiru kitaaba qulqulluu keessa. Saatii qabnurraa kaasnee waan baay'ee hubachuu yookaanis immoo waan baay'ee hiiknee ilaaluu hin dandeenye. Garuu gabaabumatti Waaqayyo warra qalbiin isaanii cabee lapheen isaanii deebi'ee gara isaatti boone isaan biran darbu. Namicha biyya Samaariyaa sana dhiisee akka biran darbine Waaqayyo anaaf isiniinis dhiisee nu biran darbu. Waaqayyo dhiisee waan nu biran darbineef daandii Waaqayyo ayyaanni Waaqayyo carraa nuu laatame kanatti qophoofnee Waaqayyoon eeggachuutu nurraa barbaachisa. Qalbii jijjiirrannee Waaqayyoon eeggachuutu nu barbaachisa. Osoo koronaan kun hin dhufiniin fuuldura biyyi keenya maal fakkaatti yoo jennee ilaallee dhugaa Waaqayyo dubbachuuf taanaan namni wal dhiiseera. Namni akka namaatti wal lakkaa'uu dhiiseera.
namni jaalala dhabeera, namni waliin nyaachuu dhabeera. Biddeen keenya illee murmurameetu nyaanna malee maatiin tokko maaddii diriirfatee illee biddeen nagaa nyaateen beeku. Biddeen keenya murmurameera. Har'a immoo yeroo walirraa dursa jabaanneetoo gaafa walirraa faffagaannu walitti dhiyaadhaa bara jedhamne walitti dhiyaachuu dadhabne. Dhukkubni balaafamaan kun walirraa nu fageessuu qofa miti harka keenya illee fuula keenyaarraa fageessee jira. Kun dha'icha hamaadha ijoollee Waaqayyo. Kanaaf gara Waaqayyootti of deebisuun nu barbaachisa. Ergaan guddaan nuti isinitti himnu waan qabdanuun garaa laafaa namatti garaan jabaatina. Adaraa Waaqaan isiniin jira namatti garaan jabaatina. Waan qabdanuun gara laafota ta'a. Amantoonni gara jaboota miti. Cimsaa amantii keessan irratti jabaadhaa. Cimsaatii kadhadhaa. Gara qormaataatti akka hin galle jabeessaatii cimsaatii kadhaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Yeroo ammaa kana mootummaanis abbootiin amantaas ogeeyyiin fayyaas ergaa isaan nutti himaa jiran jiru. Kun hundumtuu fayyina akka argannuuf. Du'a foonii kana du'uu qofaaf miti amma kan yaadda'uu qabnu. Osoo hin qopheessin yoo duune du'a salphinaa akka hin duune. Du'a salphinaa akka hin duune. Bala'aam kadhannaa isaa keessatti maal jedhee? Yaa Waaqayyo duuti koo akka du'a qulqullootaa naaf haa taatu xumurri koos akka isaanii naaf haa taatu. Duuti qulqullootaa miidhagaadha. Duuti qulqullootaa biyya lafaa kanarratti dhiibamanii waan jiraataniif dura Waaqayyootti kabajamaadha. Du'a qulqulloonni du'an akka duunu dhukkuba addunyaan kun yeroo kanarratti nutti dhufe kana Waaqayyo akka nurraa deebisuuf isa Waaqayyo jaalalaan nutti hime dheekkamsaan akka hin baranne jaalalaan akka barannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf balaan dhufe kun hin deebi'a. Balaan kun akka deebi'uuf harka dhiqadhaa jedhamaa jirra. Walirraa fagaadhaa jedhamaa jirra. Walirraa fagaachuun kun walirraa fageenya qaamaa haa ta'u malee walirraa fageenya yaadaa ta'uu hin qabu saba Waaqayyo. Harka keessan xurii koronaa ofirraa dhiqachuudhaaf akkuma saamunaa kaafattanii laphee keessan immoo cubbuurraa dhiqadhaa. Hoggaa sana Waaqayyo sin biran darbu. Waaqayyo balbala hunda keenyaa rukutaa jira. Waaqayyo nu biran darbu. Waaqni akka nu biran darbine rukuttaa balbala inni nu rukutu yookaan rukuttaa laphee keenya inni nu rukutu kana isa dhageenyee qalbii jijjiirrannee qophoofnee qixoofnee du'a ulfina qabu akka duunu Waaqayyo nu haa gargaaru. Namni nama dhiisa nutis yeroo qabnu nama dhiisna waan Waaqayyotti hin tolle dhiisuudha qabna. Waan lubbuu keenya miidhu dhiisuudha qabna. Kanarraa deebinee faarfattuu maqaa isaa dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu eeyyama Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Akka ijoollee maatii hin qabnetti ani isin hin dhiisu. Isa nu dhiisneef, isa nu barbaadeef, isa bakka kufnee nu kaaseef galanni guddaan haa ta'u. Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqullootiif hoqubaan guddaan haa ta'u. Ameen.